Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaniin keessan Kokkoba Akaadaamii barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jedhu. Mata dureen keenya irraa waa'ee jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaa kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegiraamii, karaa bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaadha. Kutaa 3ffaa, kutaa 2ffaa kaasee aga 4ffaatti ilaallee turre. Kutaa 5ffaa isinii qopheessineerra. Misooma jechuun guddinaa fi jijjiirama gaarii. Misooma jechuun hiikni isaa maali? Guddinaa fi jijjiirama gaarii jechuudha. Bilisummaa. Bilisummaa jechuun bilisa ta'ee jiraachuu. Maali? Bilisummaan bilisa ta'ee jiraachuu. Walabummaa. Walabummaan maali? Ofiin murteeffachuu danda'uu jechuudha. Maal inni walabummaan ofiin murteeffachuu danda'uu. Inni maal jennaan? Walabummaa. Tokkummaa. Tokkummaa jechuun waliin ta'uu fi waliin jabeessuu. Waliin hojjechuu, waliin jabeessuu. Tokkummaan waliin ta'uu fi walii jabeessuu. Jaallatamummaa. Jaallatamummaa namoota biratti jaallatamaa ta'uu. Jaallatamummaan namoota biratti jaallatamaa ta'uu. Badhaasa. Kennaa fi hojii gaariif kennamu. Maal jedhama? Badhaasa jedhama. Kennaa fi hojii gaariif kennamu. Qajeelfama. Karaa sirrii agarsiisu. Maali? Qajeelfamni maali? Karaa sirrii agarsiisu. Furmaata. Rakkoo keessaa ba'uuf mala argame. Maali? Furmaata. Obsa. Rakkina obsaan dandamachuu. Maal? Rakkina obsaan dandamachuu. Tole, jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaadha kan laallu. Misooma. Misoomni guddina fi jijjiirama gaarii. Bilisummaa. Bilisa ta'ee jiraachuu. Maali? Bilisummaan bilisa ta'ee jiraachuu. Walabummaa. Walabummaa jechuun ofiin murteeffachuu danda'uu. Ofiin murteeffachuu danda'uu. Maal jedhama? Walabummaa. Tokkummaa. Tokkummaa waliin ta'uu fi waliin jajjabeessuu. Tokkummaan maali? Waliin ta'uu fi waliin jajjabeessuu. Tole, tokkummaa waliin ta'uu fi waliin jajjabeessuu. Jaallatamummaa. Namoota biratti jaallatamaa ta'uu. Jaallatamummaan maali? Namoota biratti jaallatamaa ta'uu. Badhaasa. Kennaa hojii gaariif kennamu. Maal jedhama? Badhaasa jedhama. Kennaa hojii gaariif kennamu. Qajeelfama. Qajeelfama karaa sirrii agarsiisu. Maaltu karaa sirrii agarsiisu? Qajeelfama. Furmaata. Rakkoo keessaa ba'uuf mala argame. Maanni
furmaata. Rakkoo keessaa bahuuf mala argame. Maanni furmaata. Obsa. Rakkina obsaan dandamachuu. Maal jedhama? Obsa jennaa rakkina obsaan dandamachuu. Tolee, itti fufnee jirraa. Jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaa cimina. Cimina jechuun jabina qaama yookaan sammuu jechuudha. Maal jennaani? Cimina jenna. Jabina qaama yookaan sammuu cimina. Qaroomina. Qaroomina beekumsa fi amala gaarii guddifachuu. Maal? Beekumsaa fi amala gaarii guddifachuu. Kalaqa. Kalaqa yaada haaraa uumuu. Yaada haaraa uumuu. Kalaqa jenna. Uumama. Uumama jechuun waan uumame hunda yookaan immoo waan uumaan jiru hunda. Waan uumame hunda. Maal jenna? Uumame jenna. Tole. Tikfannaa. Tikfannaa miidhaa irraa eeguu. Maanni miidhaa irraa eeguu maal jenna? Tikfannaa jenna. Fayyina. Fayyaa gaarii qabaachuu. Maal gaarii qabaachuu? Fayyaa. Fayyina jechuun fayyaa gaarii qabaachuu. Fayyummaa. Fayyummaa jechuun haala fayyaa gaarii. Haala fayyaa gaarii. Fayyummaa jenna. Tole. Haala fayyaa. Fayyina jechuun haala fayyummaa. Haala fayyaa gaarii. Guddisummaa. Ulfina fi kabaja guddaa qabaachuu. Maal jennaani? Guddisummaa jenna. Tole. Ulfinaa fi kabaja guddaa qabaachuu. Ijaarsa. Waan haaraa ijaaruu. Waan haaraa ijaaruu. Irra deebinaa. Cimina. Jabina qaama yookaan sammuu. Qaroomina. Beekumsaa fi amala gaarii guddifachuu. Amala gaarii guddifachuu. Kalaqa. Yaada haaraa uumuu. Maal jennaani? Kalaqa jenna. Tole. Yaada haaraa uumuu. Uumama. Waan uumame hunda. Maal jennaani? Uumame jenna. Tole. Waan uumame hunda. Tikfannaa. Tikfannaa jechuun miidhaa irraa eeguu. Maalirraa eeguu? Miidhaa irraa eeguu. Fayyina. Fayyina jechuun fayyaa gaarii qabaachuu. Maal gaarii qabaachuu? Fayyaa gaarii qabaachuu. Fayyummaa. Haala fayyaa gaarii jechuudha. Fayyummaa jechuun haala fayyaa gaarii. Guddisummaa. Guddisummaa ulfina fi kabaja guddaa qabaachuu. Guddisummaa jenna. Ulfina fi kabaja guddaa qabaachuu. Ijaarsa. Waan haaraa ijaaruu. Maanni? Ijaarsa jenna. Waan haaraa ijaaruu. Cimina. Jabina qaama yookaan sammuu. Qaroomina. Beekumsaa fi amala gaarii guddifachuu. Kalaqa. Yaada haaraa uumuu. Uumama. Waan uumame hunda. Tikfannaa. Miidhaa irraa eeguu. Fayyina. Fayyaa gaarii qabaachuu. Maal jennaani? Fayyina. Fayyaa gaarii qabaachuu. Fayyummaa. Haala fayyaa gaarii jechuudha. Fayyummaa jechuun haala
fayyaa gaarii. Guddisummaa. Guddisummaan ulfina fi kabaja guddaa qabaachuu. Guddisummaan ulfinaa fi kabaja guddaa qabaachuu. Ijaarsa. Waan haaraa ijaaruu jechuudha. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tolee itti fufne jirraa jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaatii. Wal deeggaruu. Kun immoo hiika waan ta'eef wal deeggaruu gaafa maal ta'a? Wal gargaaruu jechuudha. Wal gargaaruu. Waliigaltee waan irratti walii galan. Waliigaltee jechuun waan irratti walii galan. Waliif kabajuu. Wal ulfeessuu. Kabaja walii kennuu jechuudha. Waliif kabaju jechuun kabaja walii kennuu kana wal ulfeessuu. Waliif amanamuu. Waliif amanamuu. Wal amanuu. Maanni tokkuma waan hiikoosaa tokkuma jedha. Waliif amanamuu. Waliif amanuu. Qajeelfama gaarii. Qajeelfama gaarii. Gorsa sirrii jechuudha. Qajeelfama gaarii gorsa sirrii. Naamusa gaarii amala gaarii jechuudha. Naamusa gaarii amala gaarii. Gorsa jechuun yaada namaa fayyadu. Maal jechuudha? Yaada nama fayyadu jechuudha. Gorsa jenna. Yaada nama fayyadu. Gorsa. Yaada nama fayyadu. Qajeelcha. Qajeelcha jechuun karaa agarsiisa. Maal jechuudha? Karaa agarsiisa. Taasisu immoo hojii gaarii. Hojii gaarii jechuun hojii bu'aa qabu. Maal jechuudha? Hojii bu'aa qabu. Hojii bu'aa qabu. Hojii gaarii hojii bu'aa qabu. Tole wal deeggaruu. Wal gargaaruu. Wal deeggaruu jechuun wal gargaaruu. Walii galtee. Walii galtee waan irratti walii galan. Maal jedhani? Waan irratti walii galan. Walii galtee. Waliif kabajuu. Wal ulfeessuu. Waliif kabajuu. Wal ulfeessuu. Waliif amanamuu. Waliif amanamuu. Wal amanuu. Qajeelfama gaarii. Gorsa sirrii jechuudha. Qajeelfama gaariin gorsa sirrii. Naamusa gaarii. Amala gaarii jechuudha. Naamusa gaarii jechuun amala gaarii. Gorsa jechuun yaada nama fayyadu. Maalni gorseen yaada nama fayyadu. Qajeelcha karaa agarsiisa. Maal jedhani? Qajeelcha karaa agarsiisa. Hojii gaarii. Hojii gaarii hojii bu'aa qabu. Hojii gaariin hojii bu'aa qabu. Tole wal deeggaruu. Wal gargaaruu. Waliigaltee waan irratti walii galan. Waliif kabajuu. Wal ulfeessuu. Waliif amanamuu. Waliif amanamuu. Wal amanuu. Qajeelfama gaarii. Gorsa sirrii. Naamusa gaarii. Amala gaarii. Gorsa yaada nama fayyadu. Qajeelcha karaa agarsiisa. Hojii gaarii hojii bu'aa qabu.
hojii gaarii jenna. Tole jechoota miidhagoo afaan Oromoo kutaa 5ffaa kan ilaallee kana fakkaataa. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like, comment nu gochuu hin dagatiina. Horaa bulaa deebana.